gaafatte moo munaazaraadhaaf? Bar sin eegaan jira, naa deebisi kaa. No, Jecha jechuun Rabbii makhluuqa lamaan kana keessaa filadhu yookaan Hamzaa Sheekh Jaabir dura bu'i gab. Baruun na gaafatte miti. Naa deebisi kaa, sin eegaa jira. Baratee waa inni si gaafate deebisiif, Tawfiq. Homa fedhe waa si haa gaafatu, deebii deebisiifate. Qoy, nin Abuu Dujaanaa nin deebisaa fi abadhu. Baruuf na gaafatte taanaani callisii na dhaggeeffadhu, siifin hima waa'ee Quraanaa. Hayyee. Daf. Callisii na dhaggeeffadhu, siifin deebisa. Inshaa Jecha Allah. Rabbiitii fi makhluuqa irratti. Eh? Boo'ee dafi gaa, si eegaan jira, qabbana keessa taa'een sitti haasa'u tura. Way. Ila lafziin inni munazzal ta'e kun Nabi Muhammad irratti sallallahu alaihi wasallama fahuwa haadithun makhluuqun lakinnahu laysa min ta'lifi malakin wala basharin وهو عبارة عن كلام Quraanni الله kun الذاتي guututti makhluuqa. ولذلك Lama nama irra bahe. Way. يطلق عليه Makhluuqa. كلام الله، ولفظ المنزل مكتوب في اللوح المحفوظ. Lafzii jechuun jecha moo jechaa miti? Lafzii. جبريل سمع كلام الله الذاتي. Lafzii jecha moo jechaa miti? Lafziin inni Nabi Muhammad irratti bu'e kunoo Rabbiin Jecha moo jechaa miti? Dhaggeeffadhu. Jecha moo إنه jechaa miti? لقول رسول كريم jedha Rabbiin. Lafzi. Rabbii jecha baranaa miti. Lafziin jecha moo jechaa miti? Lafziin ni qaba. Lafziin tun jecha moo jechaa miti? ከባድ ውስጥ ነው አለ። Jechi maa jechi kaaliqaa. Deebisiif. Lafziin jecha Rabbiiti moo jecha Rabbiitii miti? Qiyaamaa buusanii Lafziin deebisi. inni laa akkanatti kunoo ثم ردوا إلى الله jedhu kun moo Aboon, lafziin jecha Rabbiiti moo jecha Rabbiitii miti tun? Jecha Rabbiitii miti ee? Eh? Jecha Rabbiitii miti? Jecha Rabbii isa lafzii munazzala ta'e malee isa zaatii sanaa miti. Isa Lafziin tun dhaggeeffadhu. jecha Muhammad Bayaani moo jecha Rabbiiti? Dhaggeeffadhu. Kun jecha wanni Jibriil Nabi Rabbi Muhammad Allah. irratti qara'e. Nibaasi. Okay. Lafziin tun Jibriili. Dhaggeeffadhu, siifin hima. Ta Jibriili. Mustaan Lafziin kun Muhammadittiin kolfa. lafziin inni imma akkanatti jiru kun isa Jibriil Nabi Muhammad irratti qara'edha. Lafziin tun jecha Jibriili moo jecha Rabbiiti? Deebisiif ibboo. Jibriiltu Nabi Muhammad irratti qara'een siin jedhe bar. Lafziin tun jecha Rabbiiti moo jecha Jibriili? Silamaa walitti iyyitanii. Yaa Rabbi. Wal keessa laayite obsame. Jecha Rabbiiti moo jecha Jibriili? Dhaggeeffadhu. Morma qabani, morma qabani. Rabbitu إنه لقول رسول كريم jedha. Anaami. إنه jechuun lafzi moo lafzii miti? Maaloon ajjeeseen bakkee dhaabbatanii lallabaa jiru itti himi. إنه jechuun lafzi moo lafzii miti? Muhammad Bayaan. Lafzii Allaha jedhu tokko yoo barreessine. Haaliqa lafziin kun. إنه jechuun jecha Rabbiiti moo jecha Rabbiitii miti? Jecha Rabbiiti wallah. Jecha Rabbiiti. Ilaa Beekaa Muhammad barsiisa. Lafzii jechuun jecha moo jechaa miti? Qoqoqoy. Lafzii jechuun jecha moo jechaa miti? Beekaa hiisiisa. Dhaggeeffadhu, mee tarta kana na caqasi callisiiti. Lafzii jechuun jecha moo jechaa miti? Muhammad Bayaan. Waan ati deemtuuf sitti Hin dhagaa, lafzii jechuun jecha moo jechaa miti? Uummata kolmenti akkatti kolfanii. Lafzii jechuun jecha moo jechaa miti? Jecha Rabbii. Muhammad Bayaan, waa'ee Quraanaa gadi fageenyaan keessa gadi bu'anii darsii bareedaa taatetti gochuu Obboleessa, barbaada. lafzii jechuun jecha moo jechaa miti? Subhaanallah. Kalaas dabarsi, Hamza dabarsi, Muhammad Bayaan. Hamza gaafadhu. Kun deebisan jiru waan ta'eef. Dadhabatee jira. Dadhabee jira. Dhaggeeffadhu. Wallaahi hin dadhabne. Dadhabdee? Wallaahi hin dadhabne. Muhammad Bayaan. Dadhabuun illee hin taa'u. Hayyee. Hamzaa, obsi, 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 obsi. Muhammad irratti qara'ame Lafzi kun. oo Muhammadis lafzi jechuun jecha moo deebisuu dhageeffadhu haa maa iyyita. Barna itti dhiisutti hin jirtu, bara inni deebisu iyyuu jirta. Naan Ollaa kee azaa godhu deebisu jirta. gabaabaadha bar. Hamzaa, fakkeenya Haya, si lafzi haa jechuun deebisu. jecha moo jechaa miti? Gabaabaadha. Gaafattee mi us Hamzaa, gaaya. qabadhu. Gaafattee Yoo ati usi. kan mormitu taate si wajjin haasawa. Dhaabbu isan gaafadha. Dhaab. Wayi. Obsa eeggataan jiran. Lafzii jechuun jecha moo jechaa miti Toofiq siin dhaggeeffadha. Gafa. Dhaggeeffadhu. Qaalaati tokkotti deebisuu dadhabe. Lafzul munazzal inni Nabi Muhammad irratti qara'ame kun qawlu Jibriil kamaa qaala Rabbunaa subhaanahu wa Lafzii jechuun jecha ta'aalaa moo jechaa miti boo kanan si fi gaafadhe. suurati Lafzii takwiir jechuun jecha moo jechaa miti. innahu laqawlu rasuulin kariim alaysa kadhalik. Mucaan maal ta'e? Deebisuun dadhabdee. Hin deebisuu. Siif hin deebisaa rabar in mee quraana kanarra kaa'ime ayata quraanaa kana. Lafti baran naa qara isiin hin jenne. Lafzii jechuun jecha moo jechaa Ragaan miti. sii fidan ragaa afaaniin dubbataa hin jiru ragaa ragaan fudhattu. Lafziidha jechuun lafzi jechuun jecha moo jechaa miti. Hangana si Ragaan gaafadhe. fudhattu. Lafzi Muhammad jechuun Bayaan. jecha moo jechaa miti. Ragaan fudhattu ragaa. Deebiseera Muhammad Bayaan kalaas Qur'aanni makluuqa jedheera. Baay'ee baqaa naa deebisuu diddee jirti. Naa deebisuu diddee jira Toofiq. Lafzi jechuun jecha moo jechaa miti. Inni Nabi Muhammad irratti bu'e kun Lafzi jechuun- qiraa'aa Jibriil. Lafzi jechuun jecha moo jechaa miti. Quraana maa qaraanne hin deebisuufi. Kiniina liqimsime akka tokko mataa si dhukkubaa natti fakkaata dhugaa naaf hin galleen. Lafzi mataan nan dhukkubne siin nan na dhukkubsaa jira. Lafzi afaan Oromoon beektu gaa gurraan hin dhageessu kanaaf hin sitti iyya. Gurraanis hin Ishi dhageessu. Afaan illee ayata beektu. kana naa fassara. Muhammad Bayaan. Beekamtiif hin Lafzi deemu jechuun dhugaa maal? haqa beekamtiif hin deemu Lafzi dhugaa haqa jechuun baasuu maal? qabna taanaani. Dhaggeeffadhu. Lafzi jechuun maali? Mee maama Ma'anaa daqiiqa lafti 2 2 barbaadde, fudhadhaa taarifa isaa haasawaa. barbaadde. Daqiiqa 2 2 Hayyee maayikii qabadhu Hamzaa Sheekh Jaabir hojii haasa'u na deebisuu dadhabdee jirta maayikii. Daqiiqaa 2 2 fudhadhaa Maayikii haasawaan qabadhu jee. maalesh. Tawfiiq dhiisi maayikii qabadhu kalaas walii galan Abuu jirtanii. Dujaana ati ati Maayikii muska qabadhu. obboleessa kiyya. Abu Dujana Lakki. qoyame Abu Dujana Sodaate Hamza. Muhammad Bayaan qoyme mee ayata Sodaate innahu laqawlu rasuulin kariim jettu kana irra naa kaa'ime. Fassari sii qaraatee fassari. Fassari. Awin qaree. Annin fassaraa bari Fassari. fassaruu miti bar Muhammad Bayaan. Fassari Miira gaa keessaa abbaan ragaa fidateetu qara sii quraanni makluuqa ta'uu irratti fidate. An quraanni makluuqa ta'uu irratti la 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 an quraanni rabbii ta'uu irratti ragaa si fida naa dhaggeeffadhu ishee. Okay. Ati immoo innahu laqawlu rasuulin kariimi tana siin makluuqa ta'uu irratti fidate. Fassari siin dhaggeeffadha. Daf siin dhaggeeffadha. Yalla. Muhammad Mee Bayaan. Toofiq keenya Takka takka oggu takka message. oggu takka oggu takka hadaraa rabbii. Obsa Namaan nu obsa. dhageeffachuu jira maama Bayaan please. Namaan nu dhageeffata daqiiqa 2 2 fudhadhaa haasawaa mee. Yookaan namni nu Amira jala jiru humaan baru. Wal dhageeffachaa Daqiiqaa haasawaa. 2 2 miti qoy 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 Hamza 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 qoy qoy sana hoggoo wajji haasofne daqiiqaa kaayyannaa qoyati. Gaafiin bareedduu Muhammad akkati. Bayaan miira keessaa bahi mee dursa. An siifin himaati Waan miira ati keessaa naa bahi. qarai dafigaa innahu jei fassari. Miira keessaa bahi gashii siifin bar siifin Diboo fassaraati an miira fassaariin keessan sodaati jiru baran. nama 1000 si daawwataa jira. Innahu. Ada humni dhibbillee adaawwatu an haqa malee abbaan fedhe wa maal na godhaa miti ani. Hayyee sin dhaggeeffadhaa naa fassari. Dhaggeeffadhaa ammallee. Dhaggeeffadhu ishii. Sin Fassariif. dhaggeeffadha. Innahu jechuun Qur'aanni kun jechuudha laal. Laqawlu rasuulin kariim jecha ergaa kabajamaa ta'eetii jedha Rabbi jedha nuu miti. Okay. Ergaan kabajamaan sun eenyu? Jibriili ka tafsiira Suyuuxii juuza Jecha 15ffaa eenyu keessa dhaqi ilaalladhu. jedhere? Jecha eenyuuti ree? Muhammad Muhammad Bayan. Akkam Obsa taate obsa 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 obsa. Qoa qoa qoa. Jecha eenyuti? Na waliin dhiisi mee Muhammad Bayan na waliin dhiisi. Wai, wayya, gaafii Mee takka qoa qaba qoa callu qoa. midhaame. Obsaa, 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 Jecha obsaa mee. Harreen jecha takka allaa eenyuti kutte jedhe? jennaan Doftor Asliin maal gochuuf? Dhaggeeffadhu. Aha. Qoraanni kun Istami. guutumaan guututti jecha Jibriil jecha Na jirtaga. dhaggeeffadhu. Muhammad Okay. Bayaan akkati jedhaartu kanas miti bar quraanina dhagahi gaati. Bar isa tamma jedhaartu kanaa Okay, miti. Qur'aan. Okay. No, innahu laqawlu rasuulin kariimiin kun jecha Jibriil jette Jibriil eenyurraa fide? Na dhaggeeffadhu. Jibriil eessaa fuudhe? Ruuxa lawxal mahfuuz Lafzicha eessaa fuudhe? Eh? Eessaa fuudhe lafzicha? Lafziidha jechuun maali? Lafzi jechuun jechaa miti. Innaa anzalanaahu fi laylatil Lafzi qadri. jechuun Inni dhaggeeffadhu. ati wanni ati lafzii tana. Yaa ummata kiyya. Ummanni namni 10,100. Toofiq gaafii tiyya jalaa Muhammad Bayaan. Lafzii jechuun Toofiq. Wallaahi wabillaahi alkariim, lafzii yoo barbaadde akkaataa lugaatti illee waan lafziin taate hiikasi taariifas yoo barbaadde siifin hima. Lafzii jechuun jecha moo jechaa miti? Dhaggeeffadhu. Lafzii jechuun jecha moo jechaa miti? Na dhagaye. Dhaggeeffadhu. Lafzii jechuun jecha moo jechaa miti? Jibriil alayhi salaam Lafzii aboo lawxal mahfuuz irraa Qur'aana kana. Lafzii jechuun jecha moo jechaa miti? Ulee barbaaddatan waan ittiin naannaban. Barbaadan taasa. Okay, Hamza. Muhammad Bayaan. Na wajji haasa'u. Lafzii jechuun jecha moo jechaa miti? Dhagaa dhabe wallaahi itti buusa. Nam tokkoof illee itti dhiisamte gaafin tun naa deebitu. Lafzii jechuun jecha moo jechaa miti? Lafzii jechuun sin dhagaa jecha moo jechaa miti? Daf. Dhagaa barbaaddate. Dadab. Dhaggeeffadhu mee waan takkan sitti hima. Lafzi jechuun jecha moo jechaa miti si dhaggeeffatan jira. Dhumne wallaahi. Jechaa miti, lafziiniif jecha jechuuniif lafzii jechuun maanni garaagarummaan isaa beektaa? Lafzii jechuun jecha moo jechaa miti dubbii? Qawlii jechuun kun jecha moo jechaa miti? La hawla wa la quwwata illa billah. Aboo mica. Qawlu gaafa jedhu Lafzi jechuun- innahu laqawlu gaafa jedhu qawlii kun jecha moo jechaa miti? Dubbii gaa. Dubbii baana gaa. Jecha baana. Maal maa ol Marhaban Amantii bara. marhaban jecha baanaami jecha baanaami. Dubbii rabbiiti dubbii rabbiiti. Dubbii Rabbi Muhammad Bayan. Okay. Muhammad Bayan. Abu gamma. Atamma jechi Muhammad Qur'aanni Bayan. makhluuqa ta'uu irratti ragaan naaf hin finne an akka jecha rabbii ta'een sii fidaan naa dhaggeeffadhu. Qoy. Dhaggeeffadhu ishee. Laala dhaggeeffadhu. إلى رب سبحانه وتعالى إنه لقول رب العالمين جدي إنه لقول رب العالمين لقول- إنه لقول رسول كريم. Jecha ergaan coolleen rabbi irraa fidee dhufe. Abboo obsi. Jecha ergaan coolleen jecha rabbii fidee dhufe. إيش Muhammad Bayaan obsi. Obsi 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 shee haroo. Mee waa gaafadha. Waa gaafadha. Muhammad محمد Bayaan قوي obsi. محمد بيان قوي. Okay. Abuunu. Toofiq assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Akkanatti obsaan kinoo hin bareeda. Muhammad Bayaan rabbumaa jedhi obsi. Waan siin jedhu Toofiqoo kiyya. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ajandaa namaan taanu hin ariifatinaa. Wallahi ajandaatti jiru. Aan Muhammad Bayaanitti meera barsiisuma. An beekamtiif hin deemu. Haga ta'e immoo dhugaa yoo dubbanne dhugaa ifa baasa. Tanaan ni haasofne dheeraa. Ayyee dhiisi. Waa takkitti bichaan irraa fuudhu. Waa takkitti si gaafadha. Quraanni kuni Jibriil Loohal Mahfuuz irraa fuudhee jette. Kanuma jettee Akkasii miti. akkana jettee mi'ati? Eeyyee lafdicha. Lafzicha Loohal Mahfuuz irraa fuudhee jette. Daliiluma akka jedhu bichaa naa baase. Hagasuma bicha natti dhiisaam. Rabbumaa jedhaa na dhiisa. Sii kenne daqiiqaa. Daliiluma akka jedhu bichaa Jibriil Loohal Mahfuuz irraa fuudhee jedhu bichaa naa kenni. Amma Akkas. Mee Muhammad Bayaan dhiisi. Mootii qabdee Muhammad Bayaan natti dhiisi. Mootii qabadhu Muhammad Bayaan. Muhammad Bayaan mootii qabadhu. Mootii qabadhu. Mootii qabadhu. Toofiiqo. Rabbiitu akka na dhagaye. Ayyee. Na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu. Ayyee. إنه لقول رسول كريم jechuun kun qawlii kana lafdii kana Jibriiltu qara'ee miti. Idaafaan idaafaa maaliiti kun? Sheekha Jibriiltu qara'ee mi? Ooyi ko eenna caqasee akkasii quraana kana eenyutu eenyu geesse eenyurraa dhufe quraan? Jibriiltu qara'ee miti. Quraanni eenyurraa dhufe siin jedha. Quraanni kamtu? Quraannummaan qara'amu kun eenyurraa dhufe? Qur'aanni lafdii munazzal ta'e kun Jibriiltu gadi qara'e. Eessarraa qara'e? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kalaama isaa jechuudha. Isa eegalaa fi xumura hin qabne jechuudha. Isa maka makhluuqaatti hin fakkaanne. Isa harfii fi sawtiidha. Amma waan tokko na caqasi Toofiq. Egaa na dhaga'i. Lafichi siis hin fixanne. Hin fixanne bara. Hin fixanne. Hin fixanne. Fixadhu. Akkuma fakkeenyaaf akkuma sila isiniif kaase, lafziin Allaha jettu yoo barreeffamtee jiraatte, isiin kun Rabbii miti. Garuu Rabbiin isa jechuudhaaf eegalaa fi xumura hin qabne sana irratti nama qajeelchite jechuudha. Kalaamni Rabbii inni amma nuti kukkunnee qara'aa jirru kun illee jechuudha, lafzii afaan Arabaatiin barreeffame, lafzul munazzal kun isa kalaama Rabbii isa dhaatii sana irratti nama qajeelcha. Obboleessoo. Alaysa kazaalik? Obboleessoo, Quraanni kun kalaama maaliitii siin jedhe, akkasuma maan aan deebisneeti. Lafziin kun bal lafzii Jibriil qara'een siin jechaa bar. Innahu laqawlu rasuulin kariim jechuun kun maal siin gallee ammallee? Lafziin jecha moo jechaa miti, Tawfiiqoo? Sheekh Rooba, Lafziin dhiifama, jecha moo dhiifama. jechaa miti? Lahza, lahza, yaa jamaa. Ani hundi keessanuu Qawliin kunoo jechaa miti. Lafziin jecha moo jechaa miti? Mee qaa Ibnu Hasan. Bar lafziin jechaa miti. Bar dhaggeeffatu hin jira. Maaliif jennaan achuma deemuu jirtan isinilleen. Ilaahi, Ila lahza. waan siin jedhu. Mee Sheekh Rooba, dhiifama. Hattaa yasma'a kalaam Allaahi jechuun maal? Eh? Kalaama Rabbii haga dhagahutti. Ibnu Hasan, obsaabi, obsaabi. Sheekh Roobi haa Kalaama Rabbii jedhaan jiru. obsaabi. Hattaa yasma'a jedhaa jira bara Rabbii. Hattaa yasma'a qawla Jibriila jedhe achitti. Eessatti? Tawbaa keessatti, suuraa Tawbaa keessatti, hattaa yasma'a kalaama Jibriila jedhe. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع جا Sheekh Roobi. Eewwaa sun. Ayaticha gadi qara'e, sheekha. Takkaa'u suuraa maali? Ayata meeqa suuratu Tawbaa? Yoo Muhammad Bayaan sii qara'e. Maal jedhe? وإن أحد من المشركين Eh? وإن أحد من المشركين maal jabbaana daawun anaat isinii Yaa banee. jechi suuratu Tawbaa keessa wayin ahadun hin jedhu jiru. La ilaha illallah. Meetti karaa aaya matanaa bara obboleessi sii qara'e Muhammad Ayata Bayaan. isaa natti himate. Ayata meeqa nasii bana? حين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله جل آية شنفة يمكن جعفر العلي فولا ولا رجل. طيب، tokko Tawbaa. Abdiin maal qaba baasa? Sheekh Roobe, dhiifama waliin, dhiifama. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bakka lamatti Maal jetti isaa? Qoy qoy.